Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Kabajamtoota obboleewwan kiyyaa, yoo Rabbiin nu laaffise guyyaa har'aa waa'ee suuraa Faatihaa waliin laalla. Suuraan Faatihaa tuni maqaa baay'ee qabdi. Maqaa isii keessaa Faatihaa, Ummal Kitaab, Sab'ul Mathaanii, Shaafiyaa kanneen kana. Wanti maqaan isii akkanatti heddummaateef waan isiin suuraa jabduu taateefi. Suuraa jabduu tahuu irraa Rabbiin keenya Qur'aana keessatti yeroo duraatuu isiin jalqabe jechuudha. Nam tokko Qur'aana yoo qara'uudhaaf fudhate durri wanni inni jalqabuuni suuraa Faatihaati. Akkasuma salaata keessatti illee wanti jalqabaniin isii tana jechuudha. Rasuula Rabbiittuyyuu namni suuraa Faatihaa hin qara'in salaanni isaa hin jirtu jedhanii nuu himan jechuu. Gaaf tokko Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam sahaabaa isaaniitiin waan jedhan, suuraan akka suuraa Faatihaa Tawraatii fi Injiiliin keessattillee hin buune jedhaniitiin itti himan jechuu. Kanaaf suuraan tuni suuraa guddoo, suuraa Islaamummaa keessatti bakka guddaa qabdu, suuraa tawxiidaa Rabbii keenyaa sadeenuuf keessatti qabatte jechuu. Duruma dursoo wayititee qaraanu alhamdulillaahi rabbil aalamiin jenna. Alhamdu faaruun lillaahi ta Rabbiiti, Rabbiin suni Rabbii caalamaa jenneetiniin jalqabna jechuu. Faaruun ta Rabbii caalamaati, Rabbii caalamaattuyyuu faaruu haqa godhata jechuu. As keessatti Allah jechuu dubbannee jirra. Allah jechuun maqaa Rabbii keenyaa, maqaa guddaa ismullaahi al-a'zam jedhaniin kayoo isaan kadhatan Rabbiin keenya namaa owwaatu. Allahi kana namni Rabbiin malee maqaa ofii yaame hin jiru jechuu. Allah jechuun hiikkaan isaa haqaan gabbaramaa, gabbaramuu haqa godhatu jechuudha. Allah jechuun Rabbi jechuun ammoo tinuyyuu guddisaa, qananiisaa, ni'maa isaatiin tooyataa yoo tahu, caalamni as jetti Rabbi caalamaa jenne suni caalama sadeen itti baane. Caalamni sadeen caalama jinniiti, caalama ilma namaati, caalama malaa'ikaati jechuu. Wantoonni hafan ka biraa kanneenuma jala seenani. Caalama jechuun wanti inni irraa fuudhame calama irraa yoo ka fuudhamu tahu, calama jechuun milikkata jechuudha, ka waan tokkotti nama qajeelchu. Uumama namaatii fi ka jinniif ka malaa'ikaatii fi ka wantoota biroo kanatuyyuu jireenya Rabbii irratti nu qajeelcha, guddinna Rabbii irratti nu qajeelcha, ibaadaa haqa godhatuu Rabbii irratti nu qajeelcha. Ka waa uumu, ka waa jiraachisu, ka waa razzaqu isa malee hin jiru jechuu irratti nu qajeelcha. Kanaaf caalama jedhaniin jechuudha. Arrahmaan Irrahiim, Rabbiin suni sifa Rahmaan jedhamtuun ka wassafamu, Rabbii rahmata guddaa qabu, Arrahiim Rabbii rahmata san gabroota isaatii geessu, Rabbii mu'mintoota rahmata godhu jechuu. Mu'mintoota rahmata godha wayta jennu duniyaa fi akhiraatti illee rahmata isaanii godha. Duniyaatti karaa gaarii, karaa diriiraa isaan qajeelchuudhaan yoo rahmata godhuuf, akhiraatti ammoo jaannata isaanii kennuudhaan rahmata isaanii godha jechuu. Rahmaan ammoo tinuuyyuu rahmata bal'aa ka qabu yoo tahu, sifa Rahmaan jedhamtu tana namni ufiin dhahe hin jiru. Rahmaan maqaa Rabbii keennaati jechuudha. Rabbiin keenna subhaanahu wa ta'aala akka ummanni duraanii maqaa Rahmaan jedhamu kanatti kafaran nu himeetiniin jira. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam yeroo waan Rabbii ummata kuffaaraa kanatti himan isaan Rahmaanii kana hin didan. Kanaaf Rabbiin Qur'aana keessatti nu dubbatee maal nuun jedha? Rahmaanitti kafartanuu kafaruu baattanuu maqaa Rabbii keennaa guddaati, maqaa Rabbii guddaati jecha Rabbiin lafa nuu kaaheetiniin jira jechuu Arrahmaaniin kuni. Kanaaf Rahmaaniin kuni Rabbii rahmata bal'aa qabu yoo tahu, rahmanni isaa hunda namaahuu wal gaha jechuu. Hattaa ka kafarillee ka isatti amanellee hundaahuu wal gaha jechuu. Namni kafaree isa didellee rahmata isaa irraa inuma argata jechuudha. Odoo Rabbiin Rahmaaniin tahuu baate silaa kaafirri bishaan takkallee dhugeetiniin hin bulu. Silaa duniyaa tanarratti hafuura takkallee baafateetiniin hin jiraatu jechuu. Rabbii keenyatu isaa Rahmaan taheef rahmata isaanii godheetiniin isaan horate jechuu. Kanaaf suuraan tuni gara awwalaatti tawhiidul rububiyyaa nu himti. Amma ammoo tunuyyuu tawhiidul asmaa'i wa sifaatiin irraa arganne bootaa Arrahmaan Irrahiim jennu kanarraa. Maaliif? Maqaa Rabbii asirratti dhawinee jirra, sifa isaallee asirratti dhawineetiin hin jirra jechuu. Allah wayta jennuu fi Arrahmaan Irrahiim wayta jennu, Rabbil Caalamiin wayta jennu ammoo tawhiida rububiyyaa itti baanna jechuudha. Maaliki yawmiddiin, Rabbiin sun mootii guyyaa jazaa'aa ka tahe jechuu, guyyaa galataa. Rabbiin mootii guyyaa galataati. Haa ta'u asirratti wanti dhufu sila Rabbiin mootii guyyaa galataa wanti jennuuf duniyaatti illee mootummaan ta isaatii miti jedhee gaafiin nutti dhihaatuun ni mala. Gaafii kana deebiin isaa Rabbiin dhugaadha mootii duniyaa akhiraati. Duniyaa tana irratti namnummaan arge ani mootiidha ofiin jedha. Rabbiin ol aane guyyaa qiyaamaa ammoo mootummaan ta eennuuti? Mee namni mootummaa qaba jettan as bahaa jedhee dhaadata. Liman ilmulku lyawma lillaahi alwaaxidi alqahhaar. Mootummaan ta Rabbii ol aanaati, mootummaan ta Rabbii jajjabaati jedhee guyyaa san dhaadata jechuu Rabbiin keenya. Kanaaf mootummaan guyyaa san hin jirtu ta Rabbii malee, nam tokko mootummaan himatu jechuu. Hattaa baaxillillee duniyaa tana irratti hafa jechuu mootummaan isaa. Kanaaf Rabbiin suni Maalik Yawmiddiin, mootii guyyaa galataa ka tahe jechuudhaan asirratti ta'biira godhe jechuu, asirratti nu hime jechuudha. Guyyaa galataa jechuun sun ammoo guyyaa qiyaamaati. Waan dalagan ka galata galfaman, waan duniyaa irratti hojjetan ka achiteetti mindaa isaa argatan jechuu. Ka kheyrii dalagellee kheyrii isaa, ka hamtuu dalagellee hamtuu isaa achiteetti argata jechuu. Guyyaan duniyaa guyyaa hojiiti, guyyaan akhiraa ammootinuyyuu guyyaa galata galfaman, guyyaa mindaa argatanii. Rabbiin ol'aane mindaa guyyaa qiyaamaa gaarii, mindaa jaannataa, mindaa tola isaa nuuf haa kennu insha Allahu ta'aalaa. Darsii teena ta dhuftu irratti haga itti deebinutti, wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota obboleewwan kiyyaa, bakka subscribe jedhu kana rukutuu fi gootaa sagalee dawwanaa kana rukutuudhaan nutti makama. Like godhuus hin dagatina.